بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota gaarii fi qaalii, hordoftoota Sheek Bayaan Daawaa ka fagoo fi dhiyoo, ka xiqqaa fi guddaa, ashamaa, harka fuunee, akkam jirtan? Jirra jirtu? Eegaan isiniin jee booda, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota, eegaan maqaa Rabbiitiin eegalee Rabbii ol ta'e faarse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nagayaa fi rahmata eegaan irra buusee booda, gama haasawa kiyyaatiin achi deebi'e. Obboleeyyan keenya kabajamoo, Rabbiin Ramadaana kanaan nu ga'e haa galatoomu. Arraan tana mee Ramadaanni meeqa jira, jara keenya? Ara Ramadaana guyyaa 9 achi finnee boru 10f deemnaami. Mee kottu, wayii si gaafadha. Kottu, kottu, obboleessa Islaamaa. Mee wayii si gaafadha, kottu. Maal na gaafattaa jechuun kee hin oolamu, obboleessa kiyya. Wani nan si gaafachuu deemu, obboleessa kiyyaa fi obboleettii tiyyate Islaamaa ka viidiyoo tana dhaggeeffattee viidiyoon tun bira geesse. Wani nan si gaafachuu deemu gurraba akka gaariitti as qabii na dhaggeeffadhu. Mee Ramadaana guyyaa 9 ka si bira dabre kana keessatti mee maal dalayde mee? Waan khayrii maal dalayde mee, waan khayrii? Wanni khayrii Quraana qara'uun jira. Zikrii tana Rabbi zakkaruun jira. Tahaliila godhuun jira, laa ilaaha illallah jedhanii. Astaghfirullah ilaaziim jedhanii araarama Rabbi gaafachuun jira. Mee kanarraa mee maal Rabbi biraa qabdameeti? Mee ibaadaa teetillee himi jechuu kiyyaa miti. Komantiin barreessimee. Anis du'aumaan si godha, zaadakallaahu ilman jee wa fahman jee. Kanaafuu obboleessa kiyya kabajamaa, obboleettii kiyya kabajamtu, yoo soomana guyyaa 9 ka dabre kana keessatti Quraana dhaggeeffattee qabaachuu baatte, amma guyyaa 20 si hafima borboota. Quraana yoo beekuu illee baatte dhaggeeffadhu. Ammallee Quraana dhaggeeffachuu qabda jechuudha. Yoo beekuu baatte bakka gartee namni Quraana kana si shaakalu hin jirretti dhaggeeffachuu qabda. Sababni nama qara'ee sun siif deema jechuudha. Akkuma nama qara'eetti. Ati ka beeku immoo yoo guyyaa kana si dabre, boo guyyaan kun si dabre. Aboo yeroon taaksii hin taane nama eegdu. Bakka ati dhaabbattetti sin eegdu yeroon tun. Amma osoo manni duruu guyyaa 9 ichi dabarsine. Yaa obboleessoo, ifitti hin taa'in. Ifitti hin taa'in, guyyaa 10ffaa ka boruu kanarraa eegali. Mee Quraana qare dhageeffadhu. Yoo waan adda addaatti hin shaakalamin. An beeki, wallaahi dhugumaan sii dhaama. Wallaahi wanni an siimu jiru sun dhuguma. Kanaafuu mee mata biraa yoo Quraana illee wallaalte. Mee namni guyyaa tokko keessatti guyyaa silaa ni raftanii. Namni irra guddaa guyyaa ni rafa. Silaa guyyaan kun ka Quraanaatii fi zikriiti. Beeka ka soomanaati. Irra guddaa ilmi namaa kun ni rafa. Guyyaa hirribaan hin dabarsin boo kana booda. Yoo guyyaa soomantee dadhabdee akii nama agachiiftellee lafaa ka'i, salaata hin dabarsin. Aboo nam meeqa kan Rabbi kadhachaatuma halkan bulee guyyaa kana kan subii hin salaanne, tokko tokko kan subii salaatu, wallaahi dhugatti. Yaa bu'aan dhugumaan bana. Eega subii tana rafe, aboo subii tana maal ni taa'uu xiqqo tokko. Uummanni keenya beeki ganame baha, warri biyya jirullee ni. Warri silaa agartee biyyoota Arabaa kana keessa jiruu fi warri biyyoota adda addaa kana jiru akkanuma yeroo dabarseeti subii qofa salaatee hirribaan dabarsa. Salaata zuurii bakka sani kuchiise. Salaata asrii eessa kute. Amma lafaa ka'ee salaata zuhriitii fi asrii walirratti qaqqaba. Obboleessa kiyya, akkanan ta'in horattellee amma yeroon ta tolte irra kaayadhu sa'aatii. Za'aa azaanni si kaasuu qaba telefoona azaan irra kaayattee. Sanaafuu salaanni si dabruu hin qabu jechuudha. Achirraa lafaa kaatee astaghfirullah keetti fufuu qabda boo masgida dheeyxee hanga asiriin gahutti. Ati ka quraana beektu quraana qara'uu qabda. Aboo yeroon tun tasirraa kutte siin deebitu. Yeroo sirraa kutte tana silaa hun deebitu ta dhuftu keessatti fayyadami. Mee obboleessa kiyya kabajamaa obboleettii kabajamtu ammoo wanni si gaafadhu. Halkan kana keessa ati ka teessee qama'u jirtu Oromiyaa bal'oo keessaa jimaa. Silaa huu atorana ni beeytanimi. Nama meeqaa atoranu jira doorii. Kana keessa waa'ee siyaasaa garagaraa wal gaafachuu jirtan moo? Zikriidha zakkaruu jirtan moo? Haasawuma adda addaati haasawuu jirtan moo? Qumaara taphachuu jirtan moo? Haa? Aboo kaartaa jedhanii waan takkaa jira waan yeroon firaa dabarsan. Kana taphachuu jirtan moo? Yaa obboleessa kiyya kabajamaa obboleettii kabajamtu. Yoo tana jiraatte guyyaa ammaa haasawa kiyya kana dhageessan irraa facaasii gubi waan sana. Yogguu teessu obboleessa kee obboleettii teetii wajji quraana dhageeffadhu quraana qare yoo qara'uullee baatte akkana ji Subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim akkana ja'amee na jalaa dhageeffadhaa yoo beekullee baattan walii ja'a. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa. Fa'fu anna ya Allah. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa. Fa'fu anna ya Allah. Akkana jii Rabbii keessa akkana. Obboleessa kiyya kabajamaa obboleettii kabajamtu. Mee namni subhaanallah wa bihamdii subhaanallah ilaazim jechuu tana yoo tanallee jechuu baatte astaghfirullah ilaazim astaghfirullah ilaazim akkana jee mee tana kun tokko namni rabbi biraa qabu ni jirtanii mee as ba'a. Mee as bahi gaa obboleettii kabajamtu obboleessa kiyya kabajama komantiidhaan barreessi as bahi mee. Aboo Rabbiin zaadaka Allahu ilman wa hirsan wa fahman maan siin jaa. Hee bolola zikrii Rabbi si haa ida'u. Hee ka quraana ammaan tana yaa nama quraana taraa takka buufte. Maashaa Allah tabaarakallah. Rabbi qaraa ittee keessaa barakaa si haa kaayu. Yaa nama quraana ammaan tana walakkaa isaatiin jirtu. Baarakallahu fiika. Amma dhiirti rabbi dhiira rabbi irraa ni jira beeke maka quraana taraa sadi buuse faa jira amma. Kurnan duraa kana keessatti maka sadi buuse jira beekadhu. Aboo gaafa darasummaa jirru boo bar warra walitti dorgomuu jiraan jira kurnan kurnan keessatti taraa sadi sadi. Hogguu taraa soddomman soomanaa kun ara 29 dhufe. Aboo darasaan aboo abaluu abaluun jiru gaa khayrii wal duraan himnuu jennee gaafas dubbanne. Nama taraa sagal buusee rabbi biraa qabu jira boo. Yaa nama akkasii qaraatee jirtuu fi akkasii qara'uu teessu waan dhufu keessattis rabbiin bolola quraana qara'uudha, bolola ibaadaa, bolola soomana guyyaa soomantee halkan ibaadaan dhaabbachuudha. Aboo rabbi sii haa dabalu, aboo rabbi sii haa dabalu. Yaa nama kana hin qabne. Yaa nama guyyaa dabre kana keessatti akkanumatti dabarsite sa'aatii kurnan guyyaa soomanni boru guyyaan kudhani guyyaa boruu kana irraa eegaltee lakkaawwachuu qabda yoo 1000 1000 jechuu qabdaa wati silaa lafaa kaatee halkan kana keessatti subhaanallah wa bihamdii subhaanallah ilaazimi taraa 1000 jechuu qabdi silaa mee 100 namni jiru viidiyoo takka keessattiin isin dhuftu keessattiin Mee namni guyyaa viidiyoo tanaa fi ta dhuftu gidduutti taraa 1000 jee rabbi biraa qabaachuu ta'u mee waada seenaa boo 1000 illee jechuu baattu mee 100n jajiime aboo hamtuun 100 haaboo rabbiin balaa 1000 rabbi sirraa haa qabu balaa 10,000 sirraa haa qabu taraati 1000 jechuu baallama seente. Yaa nama 100n jaajuu. Aboo tasbii jiraa bar namni gartee lakkoofsan beekne. Silaa tanuma qubaa tanaaf bari irra gaariidha. Quba kanatti yoo lakkoofsise harkaa wal dhaye. Aboo waa takkaa jira waan gartee akka sa'aatiitti lakkaa'u. Waan san lakkoofsa dhooytee taraa kumtak astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim, astaghfirullahi alazim. Osoo namuu ofirraa hin garsiifanne kophaa itti jechuu danda'u qabda. Yoo namaa hojii jette illee ni jira. Namaa hojii jettee saahibban keetii hojii jettee namoota irra kakaasuu illee ni jira. Feetu namaa hojii feetu kophaa teeji. Aboo yeroon tun sin dabrin. Kurnan kana keessa akki jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami soomanni kun bakka sadiitti adda fuudhama jedhe. Kurnan duraa kurnan rahmataatii jedhe. Aboo Rabbi rahmata Rabbii isinii haa godhu. Rahmanni Rabbii Rabbiin rahmata 100 uume jedhan. Rahmata 99 bira dhiiseeti rahmata tokkoof jecha ilmi namaa akka rahmata walii godhu jechuudha. 99 guyyaa boruuti jannata keessa ittiin qanani'uu jiraattan. Aboo warra Rabbiin rahmata godhee fi duniyaa fi akhiratti Rabbi rahmata isinii haa godhu. Warra rahmanni 99 sun jannatatti firdoosii oolan immoo ammatti irratti qanani'u Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya kurnan dabre kun amma ka boru kudhanii kun kurnan rahmataatti ijaan nabiin keenya alayhi salaam. Kurnan idduu kunoo wawsatuhu maghfiraa. Kurnan idduu kun kurnan Rabbiin isa keessa namaa araaramuu jan abaluu abaluutii Rabbiin araarame abaluu abaluutii Rabbi araarame. Aboo Rabbi tokko tokko keessatti dilii teessin isinii haa araaramu. Aboo dilii teessin ta dabartee fi ta dhuftu hunda Rabbi isinii haa araaramu. Isin an du'aa'ii isiniif hin godha wanni isin naan gargaartan. Aboo taraa 1000 ji. Astaghfirullahi al-azim, astaghfirullahi al-azim, astaghfirullahi al-azim, astaghfirullahi al-azim, astaghfirullahi al-azim. Taraa 1000 ji boo addaata bitadhu kalakka hausan. Yoo san dhabde tasbii abbootii teenyaa san qaboo. San 100. Sanumaan lakkaawwadhu hoo. Silaa tasbii irra quba kee kanaa irra gaariidha. Yoo lakkoofsi si harkaa wal dhaye maaliin si godhare? Ati tasbii tana waan haa godhaa osoo hin ta'in lakkoofsumaan ittiin guuttadha jii. Sanirra immoo quba keetu irra jira jechuudha. Quba keetiin itti dhayi boo. Yookaan addaa dagartee waa bitadhu takka gartee sa'aatii tan bakka amartii tanaa jira boo quba kaayattee. Kasin dhooyta moo afaaniin jechaa lakkoofsa hanga jirtu laaltee subhaanallah wa bihamdi subhaanallah ilaaziimis jechuu qabda. Astaghfirullah ilaaziim jechuu qabda. Haa? Kullu dhanbi wa atuubu ilayka. Astaghfirullah ilaaziim kullu dhanbi wa atuubu ilayka. Astaghfirullah ilaaziim kullu dhanbi wa atuubu ilayka. Haa? Jechuu qabda jechuudha. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا بوليس يا خبجم بوليس يا خبجمتو akkana jechuun beektaa duniyaa tana keessatti kheyrii ati walitti qabachuu hin dandeenye wali sii qabdi. Kheyrii duniyaa taate walitti qabachuu hin dandeenye maqaa dhooytee. Kheyrii akhiraa taate walitti qabachuu hin dandeenye maqaa dhooytee kheyrii akkana akkanaa jettee. Tana walitti sii qabdi. Rabbanaa yaa Rabbii keenya aatinaa nuuf kenni fi duniyaa duniyaa tana keessatti hasanatan gaarii nuuf kenni. Gaarii jaartii nuuf kenni. Gaarii ijoollee nuu kenni. Gaarii ilmaanii nuu kenni. Gaarii ooyiruu nuu kenni. Gaarii manaa nuu kenni. Gaarii makiinaa nuu kenni. Mee anuu hanganumaan lakkaawaa maaliin beeka asii achi? Aboo ta isin beeytanii fi ta isin hin beeynellee Rabbi walitti isinii haa qabu. Rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanataniin gaarii ati maqaa dhooytee lakkaawwachuu hin dandeenyeetu isii keessa jira. Gaarii san hunda aammiidha. Irra wal geessi. Isii tana heddummeessaa jechuudha. Wafil aakiratti hasanatan yaa Rabbi aakiraa tana keessattis gaarii naa kenni. Waqinaa yaa Rabbi nu tiisi azaabannaar azib ibidda jahannamirraa nu tiisi. Mee ilmi namaa duniyaa tana keessa yoo jiraatee gaarii qunname. Hamtuurraa nagaya bahee gaarii qunname. Yoo aakiraa tanatti ibiddarraa tiifamee gaariin jannataa jannata keessatti gaarii jannanni qabu qunname. Mee maaltu hafe? Du'aa'iin nabii Rabbii heddummeessu irra hedduu alayhi salaami tanaa jedhan. Yaa nama nabiyyii Rabbiitti hidhachuu barbaaddan. Du'aa'ii tana heddummeessaa. Haa Rabbanaa aatinaa fid duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naarii tana guyyaa hanga si hafe soomana kana keessatti halkanii fi guyyaa keessatti heddummeessi obboleessa kiyya obboleessi kiyya kabajamtu. Ammaa soo salaatu ala nabiyyi buusuu beeytaa? Nama hin beekneetu jira bar. Mee jii ilaali atu shabaabni kun gariin hin beeku salaatu ala nabiyyi kanaa wayii. Na jalaa jii mee ni barta. Booda kophaa itittis jii. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام على النبي ورحمة الله وبركاته أكتس نجي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين يا نما ترمى تكة تنجي danda'u waan isin tana isin tun qabdu ni beeyta. Yogguu ati nabii kee sallallahu alaihi wasallamii taraa takka ati isii tana irra buufte, Rabbi azza wa jallaa jabaatee guddatee isaatu fooqal arshii fooqa sabaa samaawaatii fooqal arshii gubbaadha. Abaluu kanarratti nagayni kiyya haa jiraatu kiyya 10 sirra buusaa barboo. Takka nabii keenya irratti buufnaan alayhi salaami. 10 Rabbi sirra buusaa bar. Mee nagada tirfii qabu akkanaa takkaa gartee. Yaa nama 10 buusuu danda'u 10 buusi. Bar Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa 100 sirra buusaa bar. Hee? Aboo naggada akkanaa ka tirfii qabu kanaa jira. Yeroo teessan taalkanii ifitti hin dabarsinaa. Salaata taraawii salaataa masgidatti. Hee? Salaataan dhaabbadha. Yogguu salaata irraa gad teessan. Yogguu waa coree afaan kaayattan. Ati amala keessan yogguu gootanii gad teessan. Quraana ka beekus yogguu qore. Kun jiiboo salaatu ala nabiyyi tana tana 10 ka taraa 100 jechuu danda'u rabbi tana kuma irra buusaa uyinu. Zikriidhaan halkan jiraachisi. Aboo rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbi si haa jiraachisu. Zikrii soomanaan soomanaa fi zikriidhaan guyyaa jiraachisi. Rabbi si jiraachisa. Soomanni hanga hafe kun akkatti isin irra kutu qaba. Niyadha. Yaa sheek bayaan daawaa guyyaan kute kun illee yoo nu kute. Ka dhufu kana keessatti gajjabaanna akkam jaa. Rabbi kheyrii ramadaana kana keessaa isin haa laaffisu. Rabbi aboo isin haa laaffisu. Akkana waa'ee isin hin dhaamne tana ja'ani. Jajjabaadhaa jajjabaadhaa. Aboo wa awsatuhu maghfiraa jedhe. Maghfiraan kana gaboo. Ammoo wa aakhiruhu fi doo dhuftu keessatti isin dhufan. Wa aakhiruun itqun minan naari rabbi ibiddarraa nama bilisoomsu. Ibiddarraa rabbi isin haa bilisoomsu. Ibiddarraa rabbi isin haa bilisoomsu. Aboo rabbi ibiddarraa isin haa bilisoomsu. Aboo rabbi jannatul firdawsii olaa nabi Muhammad rabbi isin haa qubsiisu. Aboo warra zikrii rabbii tun laaftee fi zikrii tana jee rabbi biratti ajrii hirkatu rabbi isin haa godhu. Aboo warra viidiyoo ta'e tanallee dhaggeeffatu rabbi isin haa godhu. Warra waa'ee nanjuu tanaas jee 100 takka illee 1000 tokko illee jechuu dadhabu 100 jee rabbi irraa ajrii gurguddoo hirkatee ajriin kayriin takka 10n galata galfamti. 10 qofaa miti. Ilaa sabaa mi'ati dhifin ilaa dachaa 700tti ol deemti. Ilaa adhaafin kathiiraa jee ilaa hanqa lakkoofsa ati hin beekne kayriin tun deemti. Aboo ramadaanni sin dabriniin sin ja'a. Kayriin tun sin dabrin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فيديو ربتو نقول دچانت نغيا ناتورا وصلى الله على نبينا محمد بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.